hojjettoota keenyaa akkuma silla istiidiyootti jennee baanee qophii galateeffannaa keenya guyyaa har'aatiin namoota karaa irratti argannu namoota hedduu ta'an kan kanaan dura tokko lama hirmaachis nu caalaatti namoota garaagaraa arganne egaa nama galateeffachuu qaban akka galateeffatan nama dhiifama gaafachuu qaban immoo akka dhiifama gaafatan taasisuufidha kan nuti jirru egaa nuun kana gochuuf qophii keenya xumurree argamneedha kan nuti jirru isin egaa irra deebiidhaan turtii keessan ammallee nu faana taasifadhaas niin jennaa jechuudha. Eeyyeen egaa Meerii akkumatti kaastee kana dura istiidiyootti nama tokkodha kan nuti affeerru namni sun immoo nama jireenya isaa irratti dhiibbaa uumee darbeen galateeffata dhiifama gaafata waa'ee isaas waa muraasa dubbata amma immoo ayyaanaa fi jala bultiidha qaamni sadii irratti argamna waan ta'eef sana ilaalchisuudhaan namoonni akkuma ta'etti namas galateeffachaa dhiifamas immoo nama isaan gaddiise yookaan gaddan illee gaafataa jiru baga geessanis firoottanii firiyyoottan isaanii jechaa jiru jechuudha. Kanaaf turtiin isaanii haga dhumaatti akkan waliin ta'u bakkee irratti galateeffannaaf dhiifamni maal fakkaata kan jedhu qaamni sadii irratti argamnaa daawwatanuudha. Egaa maal fakkaata kan jedhu yoo turtii keessan nu faana taasifattan kan bartan ta'a nu faana bu'a. Maqaan koo Bojaan jedhama. Bojaa Irranaan jedhama. Baga bara 2016 keessa ceete baga bara haaraa jala bultii bara haaraa irraa nagaa geesse. Amiin baga hojii nuu geenyu jedha. Barri 2016 darbe kun siif maal fakkaata ture akkamiin darbe? Homaan jedhu yaa'u bareeda yaa'u nu gammachiisu baan amma ta'e yaa'u akka jireenya uummataa kun ilaalatti yaa'u bareeduma hin jira. Wanti milkeessitee wanti karaatti jalaafee maaltu jira? Isa immoo hojii waan baay'ee jira jechuudha yaa'u hunda isa dubbannee fennu. Kan milkaa'e immoo kan hafeetu caala. Walma keessa yaa'u jechuun baabuu waan hedduu jira waan ta'eef yaa'u kan milkaa jira kan immoo milkumni jiraachuu danda'a. Egaa haa ta'uuti sagantaan kun yeroo galateeffannaaf dhiifamaadha. Waggaa dabarsite keessatti umurii jiraattettis haa ta'uuti namni jireenya kee irratti dhiibbaa uumee darbe ayyaanas dhaqqabnee jirra. Eeyyuun galateeffatame. Akkuma walii galaatti yoo ta'e namni na miidhas hin jiru nama miidhas hin qabu waan ta'eef akka walii galaatti ta'an saba kamiyyuu nan galateeffadha. Miidhama namarraa hin qabu namas miidhee hin beeku namnis miidhee hin beeku waan ta'eef. Nama galateeffattuun qabdu akka dhuunfaa keetiitti nama abaluun kana naaf godheera sababa kanaatiif ammoo galatoom ittiin jechuun barbaada nama ittiin jechuu barbaade. Jechuun ani akkasumatti hundumayyuu nan galateeffadha akka akka walitti. Addatti nama dhiibbaa asirratti uumee darbe hin jiru jireenya kee irratti. Hin jiru. Hundi wal qixas gargaare abbaa faato. Hundumti hin baqa. Egaa takkastaa naan nama miites namis miidhes hin jiru nama dhiifama gaafattoo qabda. Hin qabu. Nama wajjin walitti buuteen beektu? Namas walitti buu nama jalaala naman qaba na jaalata waan ta'eef kanaaf iyyuu namni na miidhee hin jiru anis nama miidhee hin jiru waan ta'eef jireenya hojjetatu akkas hin jedhamu. Hayyee naaf haa'ummee bara 2017 kan akkamiin simachuuf qophaa'aa jirta? Akkuma argitan amma ulaagaa hedduu jira waan ta'eef bara 2017 simachuudhaaf yaa'u ka fedha rabbi yoo ta'e akkuma jechuun akkuma hawaasummaa akka biyyattiitti jechuudha waan nutti mul'atu seemanna. Namni baga ittiin isin ga'ee jettus yoo jiraate qaamni sadii irratti argaman biyya lama booda ayyaana waan ta'eef. Akka walgaatti ani biyya Itoophiyaa kanaaf yaa baga ittiin hin ga'in jedha galatooma. Galatoomii walaabarru eenyu jennu eessa jiraatta? Ani Misgaanaa Waaqumaan jedhama asuma magaala Finfinneen jiraatta. Tolee galatoomi barri 2016 akkamitti darbe mee gabaabinaan? Barri 2016 egaa barri tokko gaafa dhufu chaalenjiis waan gaariis qabaachuu danda'a. Barri 2016 gaariidha chaalenjii tokko tokkos qabaatu bara 2017 immoo chaalenjii sadarkaa taattiin hir'ifne 2017 yaadu yaadaa jirra malee amma waa'ee chaalenjii isaa keessa deemine ilaallu. Chaalenjiin sun irra darbe bara haaraatti ammoo chaalenjii sana ceesistee injifachuudha moo akkam dhiistee bira darbe? Lakki dhiisee bira hin darbu akkaataan ittiin akkuma looreet Tsaggaayee Gabramadiin dhalli namaa yookiin A jedhee barataa yookiin A jedhee barata jedhee. Rakkoo A jenne sanaa bara dhuftu akka ittiin deebinetti akka bira dabarru abdii qabna. Namatti tola. Mee haa ta'u jireenya kee keessatti nama dhiibbaa uumee namni galateeffattu yoo jiraate carraa siif laannaa? Namni galateeffachuu barbaadu tokkoffaa irratti haa dhagiyyaa. Otoo hin baratinni kan nu barsiifte fi abbaan kiyyaamallee lubbuun jiraachuu baatu ani ilmaan koo lafan dhaalchisu hin qabu. Kan hin dhaalchisu barnoota dhee otoo kutaa tokko hin baratin kan nu barsiise obbolaa keenya hundaas hin ga'ee fi haa dhagiyyaa.
baradhu ati baariyaa tafuun qabdu ettee asiin nageesse ishiin galateeffadha. Egaa haadha kee fi abbaa kee galati kee isaanii haqaqqabu egaa isaanis yoo daawwachaa jiran tarii haati kee carraa kanaan galata kee hinuma fudhatu jennee tabdannaa egaa siin boonu. Egaa namni mootarii carraa kanaan dhiifama gaafattu jiraa namni gaddisiiste yookaan si gaddisiise dhiifama naa godhaa namni jettu yoo jiraates carraansaa kunuuti. Namni gaddisiisas namni na gaddisiisas hin jiru. Garuu yeroo baay'ee ani hiriyoota wayiin qaba asiin turre barsiisan turre jechuun hin danda'ama baankii haa ta'u hin galiin dura. Asmagaa yeroo baay'ee sanbata nan deddeebi'a ture naannoo biyyaatti torbee. Amma ganna kana jaalamaan kaasitti qabee deebi'aa hin jiru. Sababni hin deemneef immoo isaan na gaddisiisanii yookiin akkasitti ulaalan jechuu barbaadani. Ani isaan gaddisiise miti isaan na gaddisiisanii miti of laaluudhaaf jechuudha. Of laaluuf chaaptarii haaraa kana ammi biyya kana keessatti of laallaa. Magaalaa kanarraan dhiyeessinu chaalenjii ishii dandamanneetu keessatti of laallaa achittoo hiriyaa biratti deddeebine magaalaa kana dhiibneetu maqa warra kaanii keessaa bannaadha jedhee sodaadhe malee nama gaddisiisas nama na gaddisiise miti. Egaa si hubatu jedhee na dadhaame dhumarra irratti wanti jechuu barbaadu yoo jiraate carraa siif kenna. Waa ayyaana kanaa laalchisee uummanni Oromoo kan ayyaana kanaan hundaan baga. Gurraacha gannaa baatanii booqaa birraa argitanin jedha. Sababbiinsaa uummanni Oromoo ayyaana ammas qalaa kan ammas qalaadhaan beekna nuyi sirriitti kan kabajuu fi kan jaalatu daddabalee kan cooma muratuu fi booka itti hunatu bara gaarii bara quufaa nagaan baadiyyaa uummata keenya jeeqee obbolaa keenya walitti naqee jiru kunillee gara nagaatti jijjiiramee nagaa fidee fi booqaan birraa kun akka ta'uuf abdii keenya abdii uummata Oromoo abdii nama hundaati jechuudha. Abdii warra wal waraanaa jiran kunillee walitti araaraman abdii guddaa qabna. Lachuu saba tokkoo uummata tokkoo bulaadha waan ta'an. Duraan dursaa walaa barru maqaa kee? Ishii galatoomaa carraa kana laachuu keessanii fi maqaan koo Koorsaa Alamuun jedhama. Baga bara 2016 ceete. Ishii baga walumaan ceene hundumti kee. Bara 2016 akkamiin darbe? Egaa. Bara akkamii ture? Barri 2016 bara ulfaataadha. Bara hundumaa fi bara yaaddessaa ture kana keessatti immoo waaqayyoo nu gargaare haala yaaddessaama kana keessatti waaqayyootu nu wajjin jiru waan taanu jennee sababa mannee fi nuti warri kan isaa ta'an immoo ceenee kunoo bara haaraa arguuf jenna. Mudannoon addaati bara 2016 keessatti keessummeessite maaliidha jira? Amma kanatti ispeesifik ta'e mudannoon addaa hin jiru. Jireenyumti kun mudannoodha nuufi chaalenjii nu gochuumtisaayyuu mudannoodha. Kana keessatti immoo dhiibbaa uumee addanaan kan nu ga'e immoo waaqayyoon mudannoo kana hundumaa nu dandeessise. Egaa ta'u namatti tola bara 2016 dabarsinee jirra. Namootni dhalachuu keenyaa kaasanii immoo dhiibbaa nurratti uuman hedduutu jiru. Addatti namni ati galateeffattu jira sababa waliin galatoomaa namitti hin jiru. Yaa amma kanatti ispeesifik godhee naman galateeffadhu hin qabu garuu maatii koo keessaa kanan addatti baay'ee jaalladhuu fi baay'ee kabaju haadha na deessee koo jechuudha. Isheen kallattii hundumaa keessatti etuu ofii isheen ilaaliin ofii isheerra nu jaallattee nu guddistee chaalenjii hundumaa keessatti nu dandeessee yeroo kanaan nu geesseetti kana keessatti immoo sababa isheen. Carraa jireenyaan arganne umurii kana na duukaan dabarsinee fi carraa du'aan na duraa dhibamtee fi iddooma isheen jirtutti baay'ee galateeffachuun barbaada. Anis haadha koodha shoora olaanaa kan qabu jedheen dubbadha. Baay'een haa ta'u egaa dhiifammis gaafa galateeffannaan ka'u dhiifammis faana waanuma ka'udha. Addatti ammoo egaa bara 2016 wantoota namoota ittiin oodnullee tarii namoota nutti gaddaniif dhiifama goone namoota itti gaddinee jirruufis dhiifama goone yeroo itti dabarsine bara haaraa ammoo ilaalcha haaraadhaan mul'ata haaraadhaan simannuudha. Atis egaa kana keessaa namni si gaddisiise yoo jiraate namni ati itti gadditee jirtus yoo jiraates ammoo dhiifama gaafachuu ni dandeessa carraa siif laalla. Carraa kanatti fayyadamee kanan jechuu barbaadu dhiifamaa wal qabsiise. Ani utuu hin beekin nama gaddisiisuu nan danda'a. Ilaalcha koonis dubbii koonis utuu hin beekinii jechuudha. Kallattiima kanaan namoonni natti gaddan yoo jiraatanii yoo nan beekuu baadheyyuu akka dhiifama naa godhanii hin barbaada. Araara akka naa godhan natti araaraman hin barbaada. Anillee garaa koo keessaa waan tokkollee nama addatti jibbu hin qabu garuu gamanumaan hundumaafis anis gama kootiin dhiifama godheeraan jedha. Todegaa si dhaga'u dhiifama sii godhu bara haaraadhas waan ta'eef yoo akka carraa kan sitti gaddan jiraatanii dhaamsi ati qabdu jiraayi nama bagattiin isin ga'e jettus yoo jiraate walitti qabsiisiitiin nuu kaase. Bara haaraan wal qabsiisee dhaamsi ani qabu
maatiko dhaan baga geessan jechuun barbaadama illee dhaamsa addaan hin jiru. Maatiko iddoo isaan jiranitti aan bukkeetti argamu baadhu illee iddoo isaan jiranitti baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Jireenya rakkinaas gaariis ta'e waliin dabarsinee yeroo har'aa kana geenye immoo bara haaraa arguun keenya waan tokko iddoo jirtanitti nagaanaa ta'a baga geessanii jechuun barbaada hiriyoota komara waliin. Maqaan kiyya rattaa tarrafaan jedhama. Markabuu dhaabaa galuun jedhama. Dursaa gara gaaffii keenyaatti osoo hin seenin dura baga bara 2016 keessa nagaadhaan ceetan. Baga walumaan geenye walumaan ceene. Baga walumaan nu geenye bara haaraa bara nagaa bara an nageenyaa an quufaa an gabbinaa nuufaa ta'uun jedha. Tole egaa baga geessan jennarra deebinee barri 2016 akkam ture akkamitti dabarsitanii akkamitti immoo ibsitume. Barri 2016 chaalenjiin garaagaraa illee dhabamuuti. Gaariidha kan darbine irraa wanti guddaan immoo darbine har'a ga'uudha namoonni baay'inallee lubbuun nu biraa darbaniiru nuti immoo oollee har'a ga'uu keenyaaf immoo waaqayyo uumaa keenya hin galateeffanna. Anillee barri 2016 baay'ee gaariidha ammas immoo kan dhufu kun immoo kan caalu kan quufaa kan gabbinaa nuufaa ta'u waaqayyo nagaasaa qabbanasaa nuufaa buusu akkanumatti itti nuufaa fufu waaqayyooni. Rabbii qabbana isaa funuunfaa buusuun jedha. Hayyee nama umrii keessan keessatti dhiibbaa uumee waan gaarii hojjetee darbe nam isin yaadattanii galateeffattanii yoo jira mee carraa kanaan galatoomii jedha maqaadhaati. Ani kanan baay'ee galateeffadhu jireenya koo keessatti yaadanis waa hundumaan kan na gargaaraa ture ilma dadaa kooti kumaa turaa kan jedhamu baay'een galateeffadha xaasee abbaa kooti tarrafaa jaarraa kan jedhamu abbaa kooti isaan lamaan galateeffadha. Kumaa turaa obbo Tarrafa jaarraa egaa galati keessaan haa qaqqabu nus biraan si geenye irra kunoo ati hoo eenyuun galateeffatta? Anis wannan jireenya biyya kanaa keessatti baay'ee galatoonfadhu eessuma koo Girmaa Furaa Daadhii Saajjiin Girmaa Furaa Daadhii kan jedhamudha. Baay'ee na gargaara baay'ee na wajjin ta'aa ture. Ittaansee immoo abbaa kiyya dhaabaa galoo kan jedhamu ittaantee haadha kiyya xajjituu furaa kan jedhamtu fi obboloota koo kan jiraniif baay'ee. Bara haaraa bara nagaa bara gabbinaa isaaniif haa ta'uun jedha kanan hawaafadha. Isaaniin galateeffadha. Waaqayyo sanaa milkeessu egaa carraa kanaan immoo erga namoota galateeffattanii karoora keessan nu qoodanii namni isin dhiifama gaafattan jiraayi namni isin gaddisiise yookaan immoo isin gaddisiistan yoo jiraate carraa kanaan dhiifamaa jedhaani bara haaraatti. Ani akka kootitti carraa ta'ee nama inni walitti ittiin bu'ee jiru jira. Tokko tajaajila waldaa keenya waldaa makkaana yesus seenuudhiis sabbataatirra qeessanbisaa kumarraa kan jedhamu sababa tajaajila sababa nama biraati walitti buuneef isaanitti qabame sababa isaanitti waldaan dhiisee ture isaaniif kallattii kanaan foddaa tv moo'atiin dhiifama akkanaa godhan ani garaa kootirraa dhiifama godheef kan jedhudha dabalataan immoo. Obboleetti kiyya miratti baay'isaatiif sababa ishiitiin qeessichaanis walitti buune waan ta'eef ishiidhaafis dhiifama godheef ishiinis akka dhiifama naa gootu nan gaafadha karaa kanaan. Lamaanuu isaanii egaa dhiifama kee hin fudhatu jennee abdannaa egaa nama gaddisiisan nama itti qabamanii jiranii dhiifama gochuufiin yookiin dhiifama gaafachuun guddummaadha kan argisiisu baay'ee namatti tolaa ulfaadhaa. Ani gama mataa kiyyaatiin waaqa galannaa ga'uu namni natti gaddis hin jiru nama gaddisiises hin qabu. Amma yoonaatti gammachuudhuma keessan jira waaqattaa toluuti. Amma ammaa homaas hin agarre ammas immoo kan fuulduraa gammachuudhuma kanaan waaqayyootti naaf afuufuu jedhee tanan hawaa isiniif illee waratiif himoo haa taatanii baay'ee guddaa galatoomaa kabajaanin nu dubbisuu keessaniif waaqayyoo isin dubbisuu keessatti isin argachuu keessatti baay'ee gammanneerra jechuu barbaade tananii galatooma. Tole nutis gammachuu guddaa qabna waan gaggaarii isinirraa dhageenye dhaamsaa fi ergaa baga geessanii namoota dabarsitanii fi carraa kana fayyadamaati dabarsadha. Ani baggan geessan kanan jedhuun abbaa kiyya tarrafaa jaarraatii fi obboleewwan koo hunda isaaniitiif baga geessaniin jedha. Akkasuma immoo kanan amma dhiifama gaafadhe qeessanbisaa kumarraa waldaa makkaana yesus sinodoosii sabbataatirraa kan jiraniif baga geessanii barri 2017 kan gammachuu kan badhaadhinaa isin yaa ta'uun jedha. Maali waan takkas namatti tolu ammuma dhiifama gaafate abbaa isaatti aansee immoo namoonni baga geesse ittiin jedhe ta'eera jechuudha. Amma makka isaan garaarraa dhiisan sitti agarsiisa egaa warri dhagaanis warri dhiifama gaafatamanis
kun guddummaadha waan ta'eef isaanillee bilbilanii fi dhiifama sii godheeraatis dhiifama naa godhe jechuu qabu aadaan kun babal'achuutii qaba. Luba Qeessambisaa Kumarraati. Luba Hambisaa Kumarraa egaa dhiifama isaa fudhadhaati isinis garaa keessanirraa dhiifama godhaafi isiniin jenneerra. Naman erga baga geessanii jechuun ni barbaadu Saajjiin Girmaa Furaati tokkoffaayi. Lammata obboleetti koo baay'ee kanan jaalladhu Zinnaash Dhaabaa kan jedhamtu ittaansee abbaa manaashee Abdiisaa Safaraa kan jedhamuufi ammas obboleetti koo siistarii kiyya Qonjitti Dhaabaa kan jedhamtuufi bakka afirootan jiran hundumaan baga bara haaraa baga geessanii jechuun barbaadaafan. Mustafaa Gadaa jedhama. Kan jiraadhu yoo magaalaa Finfinnee waggaa jahaa irraa darbee as jiraataa ture. Asiin jiraadha jechuudha. Kadhaladhee shaashamanidha. Asiin jira. Egaa baga geesse? Baga wajjin osoo hin geenye uummata hundaanuu baga geessa jechuudha. Tole, bara 2016 akkamiin dabarsite yaadannoo maal maal qabda? Barri 2016 baay'ee waa baay'ee keessa ture. Iskoolarshiippii adda addaa illee appilaayii godhaa ture, hojii onlaayinii illee hojjetaa ture. Walumaa galatti akka bara 2015 naan taane. Wanti yaadde baay'ee ture aduuna hin mijoofne dhumaatti jira. Walumaa galatti barri 2016 ulfaataa ture. Garuu dhumarratti iskoolarshiippii argatu kiyyaa gammadu jira. Baga gammadu sii danda'ame. Baga hojii galatuun ulfaadha. Yenaa ta'u jireenya kee keessatti namni gumaacha siif gumaachee galatoomii namni ittiin jettu yoo jiraate carraa siif laanna. Tokkoffaa maatii kooti keessattuu biraazarii Kadir Gadaa jedhama. Baay'ee na gargaaraa ture. Goonni na cinaa dhaabataa ture. Namni akka isaa na onna jedhaan obboleeyyan illee jirti. Haa ta'u Mohaammed Gadaa kan jedhamu jira. Obbolaa illee qabaa. Obbolaa kan siistariifu. Kanneen baay'ee waan na bira dhaabattaniif galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Ayyaana kanaanillee baga isiniin gahee jechuun barbaada. Tole, carraa kanaan immoo namni itti gaddite yookaan namni si gaddisiisee darbe waggoota dheeraa duras bara darbes baranas namni dhiifama gaafattu jira. Namni nama baay'eetu na gaddisiisee ture. Yoo akka irraa eedde hiriyoonni akka irraa eedde siin taa'ani. Haa ta'u hiriyoonni amma wanti irraa baradhee jira. Hiriyoota riyaalitii fi dhugaa fi hiriyoota sobaallee fakkeessatu adda baasfadhee jira. Yeroo nu rakkannu nu cinaa ka dhaabatu hiriyoota dhugaa akka ta'an yeroo nu rakkannu dhiphina keessa gallu kan irraa fagaatan immoo hiriyaallee akka filan adda keessaa hubadhee jira. Gara wanti namni dhiifama gaafachuu barbaadu yoo ani xiqqoo imooshinaalii dafeenaara alaqaa fiyyaanis yeroo tokko tokko wali dhaabnaa wal lollaa kana kanallee yoo amala keessa walitti walii galuu dhabnaa awwaan jarjaruu fi amala kiyya waan ta'eef akka dhiifama isin gaafachuu barbaada. Alaqoota kiyya kana hojii hojjataa turtan hunda keessanuu amala kiyya kana hubattan amala kiyya malee amala keessa kiyya nagaa dhiifama naa godhaa jechuu guyya bara kanaan. Keen fudhatu jennee taphdannaa. Mee egaa akkuma beekamu guyyoota lama booda bara haaraa 2017 ni simannaa. Bara kanaa akkamittiin simachuu? Bara 2017 akka Itoophiyaa kanatti bara waa baay'ee biyya kiyya irraa deemeetu barumsa kiyya maastarsii baradhee deebi'uu fi carra gaarii taa'ee hawwa. Barri illee bara gaarii taa'ee abdii qaba. Fayyee na ta'u. Ergaa baga geessee namni ittiin jettu yoo jiraate carraa siif laanna. Dura dursa uummata Oromoo hundaanuu baga jala bultii ayyaana bara haaraa kanaan isin gahee jechuu barbaada. Bakka jirtanii keessa lammaffaa immoo uummata Itoophiyaa hundaanuu irra dabalatee ammoo maatii kiyya hiriyoota kiyya kan sooshaal miidiyaa irraa jirtan galatoomaa isin jechuu baga bara isin. Soorisima. Yenaa ta'u bara 2016 mee akkamittiin darbarsite akkamitti ilaalte siif bara akkamii ture? Barri 2016 waan keessatti arginu darbinedha. Gaariis haa ta'u yartuu iddootti argeen darbeedhaan akka kootti. Keessumaa bara kana keessa akka dhuunfaatti anaaf bara eebbaate dhiin yaada. Wantoota gaarii keessatti horadhes waan hin qabuutiif. Kanaafuu akka kootti bara gaariidha. Farzar kanaa ol immoo inni dhufaa jiru kun gaariidha. Gaarii ta'a jettee amantaa? Ayyeesiif haa ta'u. Namni ati jireenya kee keessatti dhiibbaa uumanii darbanii carraa kanaan galatoomaa namoonni ittiin jettu yoo jiraate maqaas dha'i sababa waliin nuu kaase. Namoonni as keessatti gahee qabdu jedhanii eegu jireenya bara kanaa keessatti hiriyoottan kootii fi ati warraa ku. Waa hunda keessatti waan wajjin turaniitiif thank you jechuun barbaada.
adora kebi heriyotan kechul ega galati ke sana kakabu me akasma mona me atigaddi sisteni jirayo jirate ifa maga fadu namagaddi sisteni jirtu yo jirate akasma namatigaddi te jirtu si yo jirate mon ifa mago if makade sipi seraje idi In fact, naman mide rajadu inkabu garu namon ni to nani bekusate umbekin dogo goresi mide ojrat ifa wana go tsaji tumurwa ifa ma kem furatu dawataru antay fi amsa irga dalo tafis kanifs naman dagaw kamif kam fayedu acumani mo bagattin singe namo tajettus tsarasi fala dreñ ke nyake set wontinu bekuti kamnu guyan harara bor wana dafi de wana duftotif akharat namutan in consider go tunis dogo kora dane ka enyu akharat wan intil mamamne farra bor kana ol demu wana dando of nam jabati ojet attitude gari yo kabat kana ol is harara bor jitira ma dafi de ene ga barri kuma lama fu di torbi kunis barati hundi kenya wayan galmange wan namne tigutan kana olimmo irotwal barbanu foliyafan barato kuma baronde kenyaf milkaate naw galatoma ajana gari sifato fal thank you ajana gari sifato tinama jala lati untumo kita jala ta bagagese galatoma sifato sifato galatoma galatomi ulfatu ajana gari sifato fayatay galatoma thank you nujraddo galatomi atle bagagese ajana gari sifato ulfatu thank you sagispaka gesani akaya sana kabaju sini fisa yana gari fatta parle galatomi ulfatu ayane yana gari sifatu wana siyafatina fatetete dipatte barat simil ka wana fatani sini le galatomi ulfatta bara gari sini hille hawa galatomi